Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu fayyaa keessanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. An Raajii Bulaa Tamasgeenan jedhama. Yuutuubii keenya Piroofeet Bulaa Tamasgeen KJTV kan jedhu galaatii dinqii Waaqayyoo irratti hojjete ilaala. Dabarsaa immoo sabiskiraayib godhaa, sheer sheer waliif godhaa daddabarsaa. Yeroo dhiyootti dinqii Waaqayyoo hojjete viidiyoo adda addaa qabannee tajaajila qabannee isinii dhiyaanna. Eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Qabani akka malee guyyaa sanbataa erga sani waatuma gooftaatti dudubbachaa turre. Torbee har'aatis immoo ganama dhufnee asumatti waaqeffannee galgalas waaqeffadhee galee gaafa amasii kan dudubbattu kana dhiistu jedhee na doorsise. Ani dhiisu hinaaffaa guddaa keessa koo jira. Duris har'as wanti dhiisuuf hin jiru jedheen abdii koo keessa lolama. Ammas gara galgalaa hoggaa ga'u dhagni koo duras walitti na qollofame. Maannin jedhaa ijoollee keettis ni manne gadi jechuu ol jechuu hin dandeenye. Ammas akkasumatti nan bulee jimaatas akkasumatti na dhukkuba. Isaan booda luka koo faana keessa akka nama sibiila qaramaadhaan waraanititti na waraana. Kottoonfachuu hin danda'u, hixadhee qabachuu hin danda'u, dhagni koo na hurgufa. Achi hoggaa natti bure jilba koo akkasitti addaan na buqqisa. Natti dhaga'ama natti fakkaata gurra kootti na kirkira addaan na shakakkisa. Arrabni koo immoo na goggoga. Hoggaa immoo achi xiqqoo natti bure as keessa na waraana harma koo gidduu. Isa akkuma ta'etti hurgufamaan akkasitti qabadha. Maqaa Yesuusin nan dandeessu jedha. Arraba kootiin coccofadhee dubbachuu hin danda'u. Keessa kootti nan dandeessu jedha. Hoggaa immoo achi natti bure dugda koo na waraana. Isa dugda kootii sana hiixadhee qabachuu hin danda'u. Maalan godha gooftaa sitti of kenna. Ana wanta xiiqii kana situ na keessa kaa'a. Namni maaf guddataa? Namni maaf akkas ta'a jedhe namatti hin xiiqa'u. Garuu hojii mana waaqatiin nama waaqatiin nan xiiqa. Waan irratti hojjetameefis nan xiiqa. Kanaaf onnee kana situ na keessa kaa'e, ani onnee foonii hin qabu, onnee hafuuraa kanaan nan lola. Lola kana immoo nan mo'adha, ati narratti hin dhiisinii na gargaarin jedhe. San booda dhagni koo kun akka waan hurrii wayiitti narraa hafuura natti fakkaata. Bishaan na ta'a, dugdichi natti furuu hin dandeenye, qaamni kee hundi natti furuu hin dandeenye, danda'een taa'u, danda'een ciisu, luka koo hin kottoonfadhu. Ijoollee xixiqqaan tokko maal taate naan jedhu natti naanna'u. Maal taaneen jedha. Midhaan nyaadhu naan jedhu bakka amma nyaadhu buna nan nyaadhaan jedhan. Kaan qayyaruu kaan qayyaruu hin ta'u. Motora irra taa'ee dhaquu hin danda'u. Algaadhaan na baatu immoo makiinaa na kireessu hin dubbadhu. Yesuus koo bora bora na taana waan ta'eef maatii koorras na taana waan ta'eef innoo na fayyisa na fayyisa. Inni immoo na fayyisu taana gara isaa dhaqa malee eessattuu iyyuu nan gatu jedhee akkasumatti hin bule gaafa jimaataatis. Gaafa jimaataa otoo akkasitti na dhukkubu raajii faana dhaqa abjuu kiyya. Gooftaa kadhata koo na dhageesseerta. Raajiinis nuu galeera jedhee tana isa fuuldura dhaabbadhee tana akkasitti boo'ee si kadhachaa ture raajiin jedhee tana deebi'ee tana ribuma san keessa lolli natti ka'a. Lolli natti ka'a wanti isaa fidanii gibbii keenya isaan keessatti galan hin beekamu. Inni dur nurratti hojjetames bakka raajiinis galeera hunduu nurraa ka'eera in jedha namichi guddaa wayii kaasa jedha. Wanta itti kaasa dhabanii asiin qabu harka harcaa achiin qabu harka harcaa namichi wayii kaasaadhaan namichi immoo guuraa fidaa jedhuun kun biyya kana keessa namichi sana. Amma shaaxaraa qofa daaqqoo baadiyyaatti horsiisan tokko mukarraa hojjetama isatti walitti qabu. Isatti walitti qabu takkitti ishiin hambisinaa hambisinaan hin hafnu nuyyuu hin dhumna waan ta'eef fidaa kottaa jedhaan isaan booda hoggaan baananuu jireenyi koo bakka qabu dadhabeera. Ijoolletti yoo nan dubbadhe ijoolleen hin gaddu yookaan immoo motora waamna yookaan immoo maal maal jenna jedhu hin dubbadhu. Gatantaraatuma ibsaa qabsiise bakka raajinis fayyeera anis fayyeera dibata kana fuudhee dibadha. Hoggaan footoo isaa ilaalu jireenyi koo immoo na gaddee wayboo na godhe diddibadhee nan deebi'ee ciise waan itti furuu hin dandeenye gaafa qadaamis akkasumatti oole gaafa sanbataa akkamittiin taa'ee boodaa kana ga'e beekuun hin danda'amu of hin beeku asan oole asittis ergaan hin darbee faana keessas waraana namni tokko jedheet raajiin gara biraatti dhufee dubbate ana ta'uu isaa nan beeka oduun achi ba'ee keessa kootti na yaada garuu ka'eetis ba'uuf hin dandeenye innis ba'i hin jenne akkasumatti dhukkubicha qaama koo qabe kana baadheen galee gallaanis natti jabeessee deebi'ee dhufannaanis deebi'ee dhufuun dadhabe halkan san baay'ee tokko na dhukkube. Achumaanan ka'ee ijoolletti ni mannee naa fuudha isin jennee nuti kiyyaa immoo fudhadhee bakka raajiin fayyeeradhee footoo isaa sanarratti argee gammadee asirra abiddatu jira. Dhiiga Kiristoos abidda Kiristoostu jira. Sagaleen Kiristoos billaa qaramaa qar lamaati. Kana jala dhaabachuu yoo dandeesse ina qabadheen harka kootti naqadheen suuta jedhee carqiin koo na dhukkuba dhawaatuma dhawaata keessa harka koo dugda koo irra galfadhe. Inni faana koo keessa kaatee na waraana, inni jilba koo na waraana, inni luqqeettuu koo kana lamaan irra akkasitti addaan koloqotu natti fakkaatu sun ogguma harki koo dibata isa wajjin hin narra ga'u hundumti isaayyuu narraa dhabamee na fayyee mataa koo na waraana. Ogguma san immoo inni lammataa qoonqoo kana immoo walitti na duuche. Na duuche cufa liqimsuun dadhabe qabadhee waan laan amma lachaa kootti na jabaata qoonqoo kun karaa lachuu san maal inni jedhee na bira jira abiddi Kiristoos humni Kiristoos dubanni namni waaqaa ajaja irratti baasedhe dibata sana afaan kootti naqadhee mataa kootti naqadhee ol jedhee taa'e. Ol jedhee taa'ee keessuma kootti nan kadhadhee ogguma isaa otoon harka koo akkasitti ofirraan buusin dibata sanitti naqadhee battaluma sanitti qoonqootti ganna deebi'e ta'e gara hin dhaqeen beeku hin jiru. Qoonqoo koo keessatti ganna deebi'e ani ol bahee ta'e waan cufa liqimsaan cufni gosnaa liqimfamee battaluma sanitti fayyee gooftaa naa galateeffame. Waaqayyo ammallee galata bitaame baay'isa. Kanaaf dibaticharra humna guddaatu jira. Amantii malee wanti ta'u hin jiru. Ani duruma isaayyuu dibatichaan wanta dinqinnaa ta'eera. Garuu wanta raajiin nu jalaa mana hidhaa san deeme shakkiin keessa kootti galee fayyuu dadhabee dhukkubichi narra ture malee ani mana yaalas dhaqeen beeku dibanni lafa kanatti argame daa'imti koos mana yaalaa dhaqanii hin beekanii. Bishaan irrattis yoo dibanni dhume yoon kadhadhe daa'imti koo hin fayyu. Ani mana yaalaa dhaqeen beeku dibatichaan nan fayyee wanta haaraan naa ta'e wanta dinqiin naa ta'e lafa kanatti gooftaan wantuma dinqii hojjeta isin amanaa malee gooftaadhaaf galannaa ta'u ammas waa'ee kootis waa'ee raajii kootis.